Doktorri tokko yaalu tan jaalala madaadha dhukkubsiteeti jirti nama hedduu mataadha mana yaalaa dhaqanii sin harkatan dawaadha sirraan turraan si gootii gara boodaa gowwaadha achiin si geessu ammoo gammachuun tee duwwaadha achiin si geessu ammoo gammachuun tee duwwaadha warra akkasii hundaafuu niin himamee dawaadha yaalii qalbiif tasgabbii kan deemsisuus balaadha maddi fayyaa fi faaruu soorri jiruuf mi'aadha bultii halaal mi'ooytu dafanii jaarrachuudha. jaaramanii jiraachuu kana milkeef kharaanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geessite isan taraanii muwaazii fi giiftiinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii jaaramanii jiraachuu kana milkeef kharaanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geessite isan taraanii muwaazii fi giiftiinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii maftaa dubbii tiyyaatii maqaan rabbii ogeessaa bismillaahii je'eetiin eegala xiyya deemsaa if jalaan dhiisu yoomuu maqaan rabbii rasaasaa tilaata xiyya guddaa shayxaanaaniin fageessaa inni dhugaan jallaadhaa tana rabbii odeessaa inni dhugaan jallaadhaa tana rabbii odeessa ilma namaa biratti gaariidha if fakkeessa tooftaan isaa badduudha antanaaf hin bubeessa galanni keeti rahmaan xiyya rabbii dureessa tola keetii hedduudha jabaadheetiin si faarsa falaka shukuru yoomuu deebi'ee mirkaneessa tola keetii hedduudha jabaadheetiin si faarsa falaka shukuru yoomuu deebi'ee mirkaneessa hangan qabduu hedduu wallahi godhiin rahmaanii kufrii keessaa nu baasee nuuf erge ergamaanii inni dhufnaan saaqamtee biyyarraa gabrummaanii ergaa rabbii tokkicha muhammadul amiini rahmata irra buusaa al takka hundummaanii rahmata irra buusaa al takka hundummaanii kudhan harkattan ammaas isinis takkumaanii hangana dubbadheetiin dhiheeysa yaada kaanii dubbii jabduun na baasee arraanta naas bariini dabaala gammachuudha khammisirroo lamaanii faayizaa fi mu'aazeen baga wal harkattanii dabaala gammachuudha khammisirroo lamaanii faayizaa fi mu'aazeen baga wal harkattanii jaaramanii jiraachuu kana milkeef kharaanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geessite isan taraanii muwaazii fi giiftiinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii birraanuu biibariinaan waliin geettan yaada jaatanii jaalalaatiin cinqamtanii if waada qabsoo jabduu dhabantan isin lachuu jihaada faayizaa fi muwaazee yeroo dheertuus wal qaada guyyaaf baatii lakkaawaa dawwaltanii wal dhaada guyyaaf baatii lakkaawaa dawwaltanii wal dhaada turtanii sillachuutu arra futtaaftan haada gahee ayyaanni keeysan kan turtan san barbaada gahee ayyaanni keeysan kan turtan san barbaada ni haa rasuul hidhachuun bareeffattan muraada ganaa halaal waliitii wajjin gootan ibaada ganaa halaal waliitii wajjin gootan ibaada gammachuun nuuf jiraadha janna jiruu saada ganaa halaal waliitii wajjin gootan ibaada gammachuun nuuf jiraadha janna jiruu saada doktorri tokko yaalu tan jaalala madaadha dhukkubsiteeti jirti nama hedduu mataadha mana yaalaa dhaqanii sin harkatan dawaadha sirraan turraan si gootii gara boodaa gowwaadha achiin si geessu ammoo gammachuun tee duwwaadha achiin si geessu ammoo gammachuun tee duwwaadha warra
akkasii hundaafuu ni nimamee dawaadha yaalii qalbiif tasgabbii kan deemsisuus balaadha maddi fayyaa fi faaruu soorri jiruuf mi'aadha bultii halaal mi'ooytu dafanii jaarrachuudha akka mu'aaz kanatti yeroon alaa galuudha bultii halaal mi'ooytu dafanii jaarrachuudha akka mu'aaz kanatti yeroon alaa galuudha jaaramanii jiraachuu kana milkeef qaraanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geesse ta'e santaraanii mu'aazii fi giiftinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii bagatti geessan guyyaa turtan gahuuf hawwaadha hawwii baroota dheeraa baga gootan dhugaadha dhugoomsitan mushurraan tan kaleessaa abjuudha muddaan teessan dheerannaan turte qalbiin sabriidhaan faayizaan hedduu yaaddii yeroo kophaa isiidha yaadaan fagaatti teessee isii yeroo gariidha isii yaadaan fagaannaan mu'aazilleen jabaadha isii yaadaan fagaannaan mu'aazilleen jabaadha jabaatee jajjabeessaa itti godhee abdiidha habiibtii tiyya qaalii baratinaaf jiruudha habiibtii tiyya qaalii baratinaaf jiruudha je'eeti abdachiisee godheef abdii dhugaadha habiibtii tiyya qaalii baratinaaf jiruudha je'eeti abdachiisee godheef abdii dhugaadha bultii halaal jaarrachuun tolti namaaf jiruuni fuuni maftaa rizqiitiin taatu irraa turuuni haati manaa qaroodha taniif jalaan garruuni khafana keenya jaartiin tan owraa sattarruuni dhiiraaf hin taatu ammaas jaartiin malee jiruuni jaartii gaariin guutamtii tana yaataa irruuni alfa mabruuk mushurraan mu'aaziif faa'izaanii guyyaarraan haa dabaltuu tan jaalalaa lazzaanii guyyaarraan haa dabaltuu tan jaalalaa lazzaanii faa'izaadhaan banamtii tan gammachuu razzaanii je'eeti abdachiisee godheef abdii dhugaadha faa'izaadhaan banamtii tan gammachuu razzaanii akkasin beekuu qabdii as booda faa'izaanii dhaamsi jabaan kan beekuu qabdanii isin lamaanii wal jaaladhaa onneerraa ganaa isin lamaanii mahabbaadhaan bareeddii tolti jiruun dhamaanii yaadallee wal garsiisaa akkan dhufneef shakkiini yaadallee wal garsiisaa akkan dhufneef shakkiini haala walii baradhaa wal amanaa dhugaanii gatii mu'aazni beeytii tolchitee faa'izaanii gatii mu'aazni beeytii tolchitee faa'izaanii jabeessiteeti qabdii jaarsa isii mirgaanii qadriiniitii ni beekaa mu'aazilleen daranii jabaattee haasirantuu teessan lamaan bultiinii qadriiniitii ni beekaa mu'aazilleen daranii jabaattee haasirantuu teessan lamaan bultiinii jaaramanii jiraachuu kana milkeef qaraanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geesse teessan taraanii mu'aazii fi giiftinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii jaaramanii jiraachuu kana milkeef qaraanii wal harkachuuf carroomnaan gagammaddan garaanii dabareen gammachuudha geesse teessan taraanii mu'aazii fi giiftinsaa faayizaa wal biraanii bareeddanii wajjiin nuuf milkaawaa waa maraanii